الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه وخاتم أنبيائه الصادق الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبوليان كنا بكم جبتنتي نجيني ربي سنرتي هاجراتو يا ورافان كان دبتا ربي غرغر سيساتي في رحمة إساتي في أرارم إساتي إسني ولي هاجراتو. اتديبني أما اللي درسي كان كيستي كفر أنه رسول ربي وجين صلى الله عليه وسلم زمن إساني اللي ركبوا بانو أدب إساني جرو إسان جراتا أكا صحابان إساني ولين اتجراتا اتي ولين جراني بؤا إرابو فني رحمة ربي إساني إرقل را راحة بو فن جتشو راحة أرقنا جتشو رحمة إساني إرقمن الرا رحمة وليقوني رحمة والبرسيفني رحمة والقبسيفنا جتشو. ربين كان دوبا قرتي قافا أحد إرا ويتدبتي مال جرا حمراء الأسد يعني رسول ربي صلى الله عليه وسلم أحد التمين أمني قدام مسلم توتتي أرقمي كمداهي مداهي كأجيفمي أجيفمي جري ور مداهي الرالي وري دندتي قبدن كأجرى كان فانا ديمني أريناج الرسول صلى الله عليه وسلم ورا قريشة إن هردفنا جاني كأني ديماني أبو سفيان كان أجهه صداته وران إساني قاو في فوقا إنجفته ديبئة قام تشون ديبئة أجرا، لكن صدان ربي الرعب إساني تبوسه صدا إساني تبوسه أكما وهذا ورا مسلم توتا تفسيني صدان كوني وان كيس جروف أسوما ديبئة جرو نما فولا كيس إرجت أبو سفيان ورانا جبا ولت إسني قبه إسني الأفاجرا جدي نما اتهمو اترك نمتش اترفه دوبا رسول فآن صلى الله عليه وسلم كجد انزي كنو أبو سفيان نما ولت إسني قبه أزدي أجر جدي اتهمي اتهمي جنان مال جدان دوبا رسول ربي تيفي صلى الله عليه وسلم ور إساني وجنجرو حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني ربين كينا إنو نوف قايا جررا هما نقولون دندان إسات إركان إسان نغرغارا إساتنو إركسا إسات إركان يعني كلمانتوني جتشكوني أكما حديثك إسات رفع إبراهيم عليه السلام قافا إبدات دربامي دبيتنا جده ربين دوبا قرتي إسي قابتشيس إبراهيمي إسيتنا جدت ربي هفلش إبدي قرتي بردا وسلاما تهيف قبنا في نقا تهيفي ربي إبدي سنين قبسي في نباه جتشو. رسولك إن الله صلى الله عليه وسلم قافا بدري جتشا كان قافا أحد قافا جرى هردفني حمراء على أسد قام بدري لما تتجر أمتو تنا حسبنا الله ونعم الوكيل تنا ربي إنسان قابت كيسي مال جر أدوبة ورا كسير إسان ها فانقلبوا بنعمة من الله وفضل دچان جرى وري مؤمن توتا كا مشرك توتا هردفني قرون أقبوا اللي باتا مشرك توني واتك إسان هنقوني ربي توكلتاني ربي كينة وفقها إيقا إسان جراني كلمة جتشكانا قابتا ربي نقرتي إسان دچاسه فانقلبوا دچان إيقا أتشقيا حمراء الأسدين إيقا قيا بنعمة من الله وفضل نعمة ربيتي في فضل ربيتي بل إس ربي كنا ربي اليوم ربيتين لم يمسسهم سوء ركون تك إسان هنتئنه ميدان تك إسان الرهنجين واتبعوا رضوان الله أكما يودر اللي والربي جالته هردفنين أما اللي جال ربي هردفن. Jaalala Rabbii hordofuu irraa madaan isaanitti jiru isaanitti hin beeysifne. Jaalala Rabbii male, mi'aa xaa'aa Rabbii malee waan biraa isaan hin agarre. Wallahu dhu fadlin aziim. Rabbiin ka kennaan isaa, ka arjoomni isaa akkaan bal'aati. Nama isatti bulee, amri isaa dhagahee, isatti irkatee, isatti uf kenne ka gatuu miti, ka kennaan isaa dilbiiti, ka arjoomni isaa guddaati. Eegasii duuba maal jedha Rabbiin? Yaa warra mu'mintootaa, yaa warra sodaachisaan fuula keessa ergamee dubbiin akkanaa isin gaye hoo, innama dhalikum shayxaan. Ka akkana isinin jedhe suni, inni suni shayxaana, shayxaana namaati jechu, shayxaana namaati. Oduu shayxaanotaa isinitti geesse isin sodaachisuuf. Yukawwifu awliyaa'ah, warra isa aanfate sodaachisa. Aadaa warri iimaanaa awliyoota waliiti mire. Awliyoota waliiti jechuun warra walitti aanu. Isaan wal gootomsan male, khayritti wal waaman male, khayri irratti wal gargaaran male wal hin sodaachisan. Ammoo awliyaani shayxaanaa maalire? Hujiin isaanii wal sodaachisan. Yukawwifu awliyaa'ah, awliyaa isaa, warra isa aanfate sodaachisa shayxaanni. Xabi'aa isaallee, shayaaxiinni namaallee akkasi. Falaa takhaafuuhum, isaan isin sodaachisuuf isinitti nama ergan sun shayxaanota awliyaa isaati. Warra isa aanfatee isatti aane hin sodaatina. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, ana sodaadha yoo warra dhugaan amantan taatan. Anuma sodaadha, anumatu isin qajeelcha, anumatu isin tin'isa, anumatu isin irkisa, anumatu isinii tumsa, anumatu isin tiisa. Duuba as deebi'ee Rasuula kennaan jedhe ammallee, sala Allahu alaihi wasalam: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Yaa ergamaa kennahu, sin naasisin, si yaachisin warri kaafirummatti jarjaree kafaru, si yaachisin. Nabiyyin Rabbi sala Allahu alaihi wasalam gara laafessa, rahmataan ergaman, rahmataaf ergaman. Kanaafu namni amanuu dhabuun, namni kafaruun akka jabaa isaan dhukkubsa, akka jabaa isaan yaachisa. Kanaafuu Rabbiin ayatoota biraa keessatti illee maal jedha? Suuratul Kahfin keessatti: ولعلك باخع نفسك على آثارهم. Yooka ati uf ajjeeftaa jedhaan, sitti amanuu waan dhabaniif jecha. Ayata biraa keessatti illee: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Waan isaan amanuu dhabaniif uf ajjeeftaa jedha. Yaadaan haga rahmata namaa qaban, haga rahmata ummata ufiitii qaban, jabeenna yaanni haga isaan ajjeesu takka gaya. Rabbiin duuba mee lashkate ufitti lashkate yaadda hin je'aan agarte, lash itti gata Rabbiin agarte, hagana rahmata qaban jechu. Kanaafuu maal jedhare? Akkasin naasifne, akkasin yaachifne warri kufritti jarjaranii sitti kafaran kuni sin yaachisin. إنهم لن يضروا الله شيئا. Isaan Rabbiin hin miidhane, ufuma miidhan male wama takka Rabbi irraan buusan. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة. Rabbiin wanti kaafirummaa tanatti isaan dhiiseef qooda gaarii takka Rabbiin agartee isaanii kennuu dhabuu fedheeti, akka isaan hin arganne fedheeti. Kanaaf itti dhiise. يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. آخرت إسانيف عذاب أكان قدات تجرى، أكان دلبيت تجرى. عذابني سني عذاب جهنمي كهن دامني، كإرارش جنة، كهن جيفمني، كقرآن إساء dhagaa fi namaati. Azaaba akkaan dilbiiti jedha gartee Rabbi. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان. Jarriin kaafirummaa iimaanatti gurguratan, iimaana gurguratanii kaafirummaa bitatan. Akka waan iimaanni isaaniif kenname akka isaanii ka jiru maal godhan? Iimaana gurguran jechu. Maal fudhatanii? Gatiin maali? Kufri. Warri iimaana gurgurate, kufritti gurgurate, lan yadurru Allaha shay'a, Rabbiin ka waa takka illee irraa miidhanii miti, irraa buusanii miti, uf miidhan male. Walahum adaabun aliim, isaaniif adaaba akkaan laalessutu jira, aakiratti qophaa'eefii jira. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, warri kafaran kuni akkan seene hin sehin jedha. Maal? Annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim, wanti isaaniif ol kennu, wanti isaaniif walitti qabnu, dafnee isaan qabnee dabarsuu dhabnee akkanumatti suuta agartee haada itti dheeressuu kenna kana khayrii isaaniif khayrii taya hin sehin. Innamaa numlii lahum liyazdaaduu ithmaa, wanti nu itti dheeressinuuf, wanti nu fusxaa kenninuuf yookaa itti jarjaruu dhabnuuf maaliif hire? Liyazdaaduu ithmaa, cubbuu haa eda'anataniifi, cubbuu haa eda'ataniifi. Walahum adaabun muhiin, isaaniif adaaba akkaan xiqqeessutu isaaniif jira, ka akkaan isaan xiqqeessutu isaaniif jira. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه، ربين اللين يا ور مؤمن توتا وان إسن إذا جرتن كان الرتي كان إسن دي سومتي أكم يجو لافن إسن أرى الرتي جرتن مير أما أرى إسن الرتي جرتن كان كيسة إسن دي سومتي ربين أبدا. مالي؟ ربين إسني في اللي تمسد إسن إرعان سيجر خان جل آن صوف ديما حتى يميز الخبيث من الطيب، haga waan badduu fi waan yartuu fi waan gaarii addaan baasee addaan fooyutti, warra iimaanaatii fi warra kufrii haga addaan fooyutti. Wamaa kaana Allahu liyuxlicakum ala alghayb, Rabbiin immoo غaybii waan beekomsi isaa khalqii isaa irraa fagaate ka nama agarsiisuu miti, biraan nama gahee gaafuma inni dhufe itti nama geessa male. ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، ربين مو لكن هاتو ربين ارقمتوتا إساء الرا والرفد فلا فلي وان ركته هماف اتقويسي اتقرسيسا كنما بلا جلال اويسو. فآمنوا بالله ورسله، أمناك ربي في ارقمتوتا إساتتي إذا أدى إيمانا جتشو جباتا أكا إلى جرتان كانت إذا أدى جتشو. وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم، يو أمنتني ربي كيسن صداتني لولا إساء يقتني تولا إساء كجلتن فلكم أجر عظيم، إسنيف من دا أكان قدا من دا أكان دلبت إسنيف جرا كهجا إني جو ربي مليه خلقين إساهم بينه. كنافو أكنت ربي مؤمن توتا كورسية شو عايزة أنا كيست وانت كافرتون دلجن إسن الرفاقيسن إسن هياكيسن نبي جلال أجها إسان هردفا deemtee aaqibaan tawarra mu'mintootaati, booddeen tawarra iimaanaati. Kanaafuu kanarraa ka fudhatamu, darsiin kanarraa fudhatamu guddaa yaa obboleeyyan keenya bakkuma jirtanitti miidhamni ara ilma namaatitti galu, rakkinni ara ilma namaatitti galu sababaa iimaana isaatiif, sababaa islaamummaatiif akkanatti ka hafuu miti. Rabbiin warra dhugaa, warra haqaan iimaana kana qabatee, islaamummaa tana qabatee, haqaan nabiyyi isaa hordofee faana deeme Rabbiin ka gatuu miti. Rabbiin ka lafa buusuu miti. Rabbiin deemee deeme rakkinna keessaa baasumaaf jira. Duniyaa tanatti illee akhiratti silaayyuu warri mu'mintoota warra gubbaa aanu, warri mu'mintoota warra jannataati, warra jannata keessa hundee jiraatu. Jannata Rabbiin maaliif qopheesse? Warra imaanaatiif qopheesse. Uciddat lilmuttaqiina jedhe, uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rasulihi. Jannanni kanaaf qopheeffamte, warra taqwaa Rabbii qabuuf qopheeffamte, warra Rabbitti amanee rusultootatti amanee isaan hordofeef qopheeffamte. Kanaafuu duuba zamana hunda keessattu warri karaa Rabbii qabatee, karaa anbiyaa Rabbii qabatee, nabiyyoota Rabbii hordofee isaan faana deeme warra milkiiti jechu. Kana darsiin duuba irraa nu fudhannu, rahmanni Rabbiin ummata kanaaf karaa rasuulaatiin godhe hagam geetti. Nabiyyiin kenna nabiyyii rahmataan ergaman tahuu isaanii kanarraa fudhanna jechu. Idan haguma fedhe zamanni rakkinnaallee namatti dheeratu, zamanni duniyaa gabaaba, laakin zamanni aakhiraa ho yoo Rabbiin jannata isaatiin walitti nama baase, ka keessaa godaananii miti, ka keessaa du'anii miti, ka keessaa dhukkubsatanii miti, ka qananiin achii hin geeffamne, ka cinna hin qabne. Kanaafu yaa obboleeyyan keenna, galteen isinitti galtulle hiftoon agarte akka isin hin kunne karaa Rabbii irraa hiftoo irraa fagaadha. Hamilee guddisaa, rahmata Rabbii keessanii hamila. Nama rahmata isaa hamile Rabbiin agartee hin gatu. Haguma feetanuu rakkattan, haguma feetanuu sodaattan, abadan Rabbiin keessaa isin baasa. Ammas akkuma asxaabni rasuulaatiifi sala Allahu alehi wasalam, asxaabni nabiyyoota biraa karaa nagayaatiin, karaa rifqiitiin, karaa suutaatiin, karaa obsaatiin deeman, akkasumachi deemaa gufatuu male, gufachiisuu male, bishaan jiysuu male, dhiiga jiysuu dhiisii bishaan illee jiysuu male, waa balleessuu male jiraadha. Akkasitti nagayaan deema, namaaf nagaya taya, sa'aaf nagaya taya, lafaaf nagaya taya, waan maraaf, dhagaa mukaaf illee nagaya taya. Rabbiin nagayatti isin baasa. Duuba Rabbiin nagayatti isin baasa, Rabbiin isin gargaara, Rabbiin isinii waliin jira. Abdii rahmata Rabbii agarte hin dhiisina, jabaadha, hin faca'ina. Haqa irratti wal taya, haqa irratti wal gaya. Bakka bakkallee miilaan jiraattan, faanaan jiraattan, nafaan jiraattan, qalbiin teessan kitaaba Rabbiitii fi sunnaa rasuulaa irratti wal haa geettu sala Allahu alaihi wasalam. Akkuma san walin dagatina, walii rahmata godha. Nabiyyiin kenna nabiyyii rahmataati, rahmataan kaafaman, rahmatatti nama waaman, walii rahmata godhaa jedhan, ufiillee nama rahmata qaban. Rabbiin rahmataan isaan erge, kana beekun nurra haa jiraatu. Kanaafuu Qur'aanni akkanatti nu barsiisa, akkanatti nu garsiisa. Darsii bareedduu haguma fedhellee namni irraa waraabateef bahara Qur'aanaa hawwiillee irraa hin bayan, irraallee hin quufan, dheebuullee irraa hin bayan. Rabbi dheebuu Qur'aanaallee nu haa eda'u, Rabbi dheebuu iimaanaallee Rabbiin nu haa eda'u, Rabbiin jaalala isaaniillee nu haa eda'u, jaalala mu'mintootaallee Rabbiin nu haa eda'u. Kennaa ufiitiin Rabbiin agartee nu haa tooyatu. Rabbiin kenna nama isatti uf kenne Rabbiin hin kennaaf, nama isatti uf kenne Rabbiin hin kennaaf, nama isaaf taye Rabbiin hin tayaaf. Rabbiin warra isaaf taye nu haa taasisu. Duuba nafsee waan ol kaayamteef hin beytu. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. نفس ما انت كتينوهم بيتو والرب برت الكايا ميف حاجة جو. نفسين مؤمن توتا ربين كينا نوبالمي بالما بريدا نوبالمي جتشا بيتي ملي. وان ربي بالمي كان حق إني قونا منهم بيكو، وان أقرتي ربين تكوتش بيتشان بيكو، وان ربين تكوتش قفت بيكو. بالمني إساء بالما خيري تو بينا. Rabbiin waan warra jaalateef baallame nuuf haa kennu. Rabbiin warra gabroota isaa warra jaalateef qopheesse, Rabbiin agartee nullee itti nu haa eda'u, isaanitti nu haa eda'u, warra jaalaterraa nu haa taasisu, warra beekee wal beeysisee, baree wal barsiisee, argee wal agarsiisee karaa kana deemu Rabbiin hunda kennaa haa taasisu. Rabbiin kenna fadlii isaatiin jaalala nabiyyi isaallee gartee nu haa hiru, jaalala rahmata isaallee nu haa hiru, jibbaa macasiyaa isaallee isatti yakkuu irraallee Rabbiin nu haa fageessu. Rabbiin karaa isaa irratti nu haa teeysu, tika isaatiin duniyaa tana irratti illee nu qajeelchee akhiratti illee gartee nu haa hoffalchu, warra daaral akhiratti illee tolee xaa'aa isaa irratti har'a wal tahee borullee akhiratti illee xaa'aa isaatiin, jaalala xaa'aa isaatiin, hamdii Rabbiitiin, faaruu isaatiin, jaalala gabroota isaatiin, jaalala jannata isaatiin, jaalala ambiyoota isaatiin kaafamee achi keessatti illee danaana khayrii, danaana gaarii, danaana barakaa kana argate nabiyyoota wajjin Daarussalaamin qubatee achitti salaamaa bahuu Rabbiin hunda kennaa nu haa taasisu. Nagayaa fi rahmanni isaa ka addaan hin cinne nabiyyoota hunda irratti haa jiraatu, keessattuu nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam isaanii fi warra isaan karaa khayrii irratti hordofee jedhe hunda irratti haa jiraatu. Kana duuba Qur'aanni duuba kana hunda nuu hima, kana hunda nuu ibsa. Qur'aanni duuba maa'idaa Rabbiiti, maa'idaa Rabbiiti. Maa'idaa Rabbiiti jechuun masoobii Rabbii taa dhihanni baay'een irratti irra kaayame, irratti wal gahe. Yaa warra Rabbitti amantan, irraa fudhaa nyaadha, irraa fudhaa dhugaa, itti dalagaa, hin quufamtu, hin quufamtu. Dheebuu bahuu hin dandayan. Namni dheebuu duniyaa bayuu hawwa, dheebuu diinaa hawwon bahuu hin barbaachisu. Rabbi dheebuu diinaa si haa eda'u waliin jedhan male Rabbi dheebuu diinaa si haa baasu hin jedhan. Namni yoo dheebuu baye waan itti dheebotu san irraa deebi'a, laakiin dheebuu diinaa Rabbi si haa eda'u waliin jechuu barbaachisa. Rabbiin dheebuu diinaa isaa nu haa eda'u, dheebuu xaa'aa isaa nu haa eda'u, dheebuu jaalala isaa nu haa eda'u, dheebuu jaalala Rasuulaa sala Allahu alaihi wasalam nu haa eda'u, dheebuu warra inni jaalate mu'mintoota nu haa eda'u, dheebuu xaa'aa isaatitti amri isaatitti bulu Rabbiin nu haa eda'u. Kana hunda Rabbii keenya gartee kadhachuutu nurra jira. Dheebuu kitaaba isaa tii fi sunnaa nabiyyii Rabbiin ammallee nu haa eda'u. Kana yoo eda'atan hoo irraa ka quufanii miti. Gaafni quufan ar'aa miti, gaafa agartee qiyaamaa, gaafa Rabbiin jazaa warra jaalateef deebi'u san Rabbiin isaanitti nu dabalee isaanirraa nu taasisee isaan keessa nu haa galchu rahmata isaatiin. Haala kennaanii miti, tola kennaanii miti, qabeenya kennaanii miti, qabeenya isaatiin, tola isaatiin, jaalala isaatiin Rabbiin warra jaalatee walitti nu haa qabu, warra jaalatee wajjiin akhiratti illee agartee Rabbiin nu haa hoffalchu. Kuni ka Rabbii kenna yoo hundaa kadhannu, ka Rabbiin agartee walii kadhannu. Kanaafuu obboleeyyan kenna, Rabbiin barakaa isinii haa godhu, tolli isaanuuf isin illee haa jiraatu. Rabbiin tawfiiqa isaatiin, gargaarsa isaatiin, rahmata isaatiin, bal'isaa isaatiin duniyaa tana irratti illee nu walin jiraate, akhiratti illee tawfiiqni isaa nu bira haa jiraatu. Kana Rabbii keenya irra kajeella. Haguma feene Rabbii keenya faarsineefillee haqqi isaa guutuu hin dandeennu. Haguma feene nabiyyii keenya haqqi isaaniillee guutuu hin dandeennu. Maaliif? Akkuma isaanuu jedhan sallallahu alaihi wasallam: laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajma'iina jedhan. Tokkoon keessanuu iimaana guututti hin argatu haga ani tahutti isa biratti maalirra irra jaalatama abbaa isaatii fi ilmaan isaatii fi nama hunda caala gara isaatti haga an jaalatamaa tahutti jedhan. Maaliif hire? Sababaa isaaniitiin khayriin hagana ga'u nuuf kenname jechu. Duniyaa irratti illee qajeellumti nuuf kennamteet, akhiratti illee jannanni Rabbii kan geeffamne, ka keessaan dulloomne, ka keessaan dhukkubsanne, ka keessaa hin baane, ka cinna hin qabne, ka namni waan isa keessa jiru himee geessuu hin dandeenye. Ka akkanaallee sababa isaaniitiin nama argame jechu nan isaantu irra jaalatamaa ta'uu qaba khalqii Rabbi uume kana keessa. Haadha caalaallee, abbaa caalaallee, ilmaan caalaallee agarte isaantu jaalatamaa ta'utu nurra jira jechu. Kanaafuu Rabbiin jaalala isaanii nu haa hiru. Rabbiin dandeettii isaatiin jaalala isaanii ta dhugaa, jaalala sobaatii miti, jaalala dhugaa ta sunnaa isaanii nu jaalachiiftu, ta kitaaba nu jaalachiiftu, ta isaan hordofuu nu jaalachiiftu, ta warra isaanitti amane nu jaalachiiftu. Rabbiin jaalala isaanii ta ar'allee karaa nu qajeelchite, borullee ollaa isaanii nu qubsiiftu Rabbiin agarte nu haa hiru. Kana Rabbii keenyarra kajeella. As duubarraan Rabbiin kaatimaa teenna nu haa tolchu. Rabbiin kaatimaa teenna nu haa tolchu. Kaatimaa gaariin Rabbiin duniyaa tanarraallee nu baase, akhirattillee warra walgahee xaa'aa isaa irratti duniyaa tanatti walgahee, akhirattillee jannata keessatti walgahee warra Rabbii keenyallee galatoonfate as geenne miti, hoffollee miti warra jedhee, ikhwaanan alaa sururin mutaqaabiliin, warra sireedhan jannataa keessatti fuula walitti deebisee taa'u Rabbiin hunda kennaa nu haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت.